ድብጽው ድብድብ አድርጎ ገደላት። ልንገርሽ ኬዙን ልንገርሽ እኔ ማሬ ሳደክሚ ሰውየው ሰራተኛ የጠለበው ቋንቋ የምትችል ነው። ከዛ ልጅቱ ትመጣለች። ፎርማ ምንድነው የምትለው? እንደሃ ክብራ ተማም ቋንቋ ትችል። ከዛ ለእናትና ለአባቱ ነው ቤት ሲወስዳት ልጅቱ ቋንቋ አታውቅም። ሌላ ሰራተኛ ያመጡና አንድ ወር ልጅቱን ይሞክሯታል። ምንም ነገር አልችል ስትል ሰውየው ምን ያደርጋል? እናትና አባቴ ደካማ ስለሆኑ እኔ የጠለብኩት ቋንቋ የምትችል ነው፣ ቋንቋ ማትችል ለምን አመጣችሁልኝ ብሎ ደሞዟን ከፍሎ ወደ ቢሮ ይመልሳል በስነ ስርዓት። ኦኬ ማን ይቀበላታል? መንዱቡ ይቀበልና ከኤጀንሲው ጋር ይጣላና ለምን ቋንቋ አትችይም ቀጥቅጦ ገደላት። ይሄም ጥፋት ስቲል ሪስፖንሲቢሊቲው የኤጀንሲ ነው። ቋንቋ ታውቃለች ብሎ የላካት ኤጀንሲው ነው። አንቺ እንደምትረጅኝ እርግጠኛ ነኝ። ይሄንንም ጥፋት ተጠያቂው የኢትዮጵያ ኤጀንሲ ነው። እንደገና ደግሞ መዋሸቱ እናትና አባቶቿ አቀዋል፣ አስረድተናቸዋል። የገደላት ፈጅር ነው የሚረዱት ተይዟል። አዎ ገና እኮ እነሱ አልሰሙም። ምን ይላቸዋል? የሬሳውን ወጭ ችለን ሬሳችሁን እናመጣላችኋለን። ኖ የሬሳ ወጭ አይደለም መቻል ያለበት። አንደኛ ሬሳው መግባት የለበትም ሰውየው ሳይፈረድበት። ሁለተኛ ደግሞ ካሳ መከፈል አለባት ልጅቷ። ካሳ የሚከፈለው ደግሞ ወደዚህ ሲመጡ ደላሎች ናቸው እንትን የሚሆኗቸው። ይሄ ከሰፈር የሚያመጧቸው ሰዎች ናቸው። ወልይ ለአምር ሆነው የሚልኩት። ብሩ የሚገባው በማን አካውንት ነው? በዛ ወልይ ለአምር በሆነው። ቤተሰብ ምን አገኘ? ልጁንም አጥቶ የልጃቸውንም ካሳ አጥቶ። ስለዚህ እኔ ለሙቤ ብየዋለሁ፣ ሬሳው በአፋጣኝ እንዳይሄድ። ቀጥታ ፕሮሰስ የጀመሩት ሬሳ ለመላክ ነው። ይሄንን ግፊ ሲጀመር ሬሳው እኮ ቢሮ ነው ያለው። ቢሮ ሬሳ እንትን ሬሳ ቢሮ ውስጥ እንደ ስንት ቀን ይቀመጣል? ይሄ ሬሳ ስንት ቀን ያስቀምጡታል? ሰፉ አርግተኒ አረባ ዮኪን ሞ ነማ ብያ አላቲ ደላላዳ አካቲን ነጄስ አካታጄሰን ደላሊች አከምን ተካጄስ ሀች ታኤቲ አካ ደላልነት ይቶጀታ የሩማ ብያ ፊደን ነማ ሀፋን ቤኩ ፊዳ ዋን ጀዴፍ warri namnis waan warra afaan baran barbaadanii fi mucayyoo as herganii hin dhaqxe jechuudha. Achi jarri fudhatanii haati fi abbaan warra fudhatanii sun warra afaan beeku barbaadanii gaafa dhaqxu nan beeka jettee dhatte mucaanii dhandhaanumaan dubbattuumaan kuttu mucaanii nu afaanumaan beektuumaanuu fidde kana jedhaniini achitti deebisan maktabaatti. Namicha arabaa yookiin immoo ambaa biraa ta'ee biyya keenya nalaa jechuudha. So achi maal godhenni akkamitti afaan hin beekne jedhee ankit godhee lubbuu baase. Ajiib yaa waaqa isa gubbaa kanaa isa lubbuu duratti widdi bara kana rakkasa goote. Ati yaa Kiristoos yaa Waaqayyo. Ati yaa Waaqayyo. Ajjeese git godhee qaqqalee kataqqaxee jedhan kaa Kiristoosii fi nama godhe sanatu beekanu oduu dhageenya silaa gizee hunda oduudhuma lafa lafna oddana lubbuun darbi ta'eesi. Kunis hin jira daajoolli. Bara lubbuun namaatti rakase. Ijoolleen asii yaa'u miti silaa Itoophiyaa keessaa gara biraati. Asoo taa'anuu makaraadha. Deemanoo isa duratti nuti hin hojjanna jennee yoo hojiin beekne nu barsiifatanii jedhan hamma rakkasa gatii daanqoon har'a galchanii naa gurguratan galchuuf birrii 20 kaffalchiisu baasuuf 20. Gatiin daanqoo bitanii miti. Iddoo gurguran geessuuf gatii qabaattaa jirti amma daanqoon. Nuti garuu kana ta'an wayyoo yaa Waaqayyo isa gubbaa kanaati farati. Lubbuun shi battala. Lubbuun shi battala. Yaa Yesuus ko warri hamaariffan dhageenya jedheetan isinii hiike. Akka kanatti duutee goodatti badde. Akka kanatti gaafii malee baaddi jechuudha. Yoo gaafates yoo kaffales inni kan nama 100 gurgurate kaffales deebi adaan qabu. Maaloo maal goona la? Maaltu nutti dhufee laa dhugaa dubbachuuf? Maaltu jiraa la? Lubbuun keenya hora kaste bilaasha taate.
Ifama maabiraati qofatu ifee jira. Baay'een ifu galgala kana guyyaan arge garuu karaan ittiin hojjedhu waan hin dhabeefin dhiisa jechuudha. Namitti kun asiyyuu na karakkaraa jirti. Namitti ifumtu yoo kanaallee dargaggeessa taate kaate kun gudii keessan isin asumaan alaalaa isin gudii seetti finne tiktok irratti. Asumatti jedhin. Isheenillee ka'een taa'a dhugaa waaqa kun akkatti ta'a mucaan qarjeela akkanatti yaajoo. Asumaan isa lubbuu qabu saasaa maalaadha ishee wal keessa silaa jireenya. Mucaan duubatti jedheen taa'u dhugaa kan akkatti qarjee ta'a ji'a sadii reefu fixee kun akkatti ta'a dhugaa waaqa. Saatii malee immoo yoo hin taane sirri miti. Anyways keessan butadhe lubbuun namaa akkatti baddi obboloota koo maaluma wayyaa ka maal godhu ka akkam godhu ka akkamitti jiraatu ka. Lubbuu tasabaati. Ijoolleen biyya ambaatti dhumaa jirti dubarri amma dhugaa waaqa. Ijoolleen biyya arabaatti dhumaa jirti dhugaa waaqa amma saatii kana. Maali akka ta'e isin beeku obsa dhaban ta'uun oolu ijoolleen obsa dhabanii ta'uun oolu dhugaa. Obsa dhabanii taaranii gubatanii waan ta'e lubbuu ofiitti murteessu isa kaan makiinadhaa isa kaan maal haadhoon isaanii haa gubattu dhugaa waaqatu jettu yoo nafaan wallaalte tokko bis jettu ji'a tokko sana. Indeen beektu nuraakkiif ta'anii geessanitti deebisan. Namichicha afaan arabaa dubbata waan ta'eef akkamitti afaan hin beekne jedhee Masri immoo maanni jedhu Gibsiidha jedhan namichi Masri tokko manni Gibsii Masri. Ajjeese jedha. Namichichi dallaaltichi isiniin jechaa jiran. Hin qabnaa jedhu. Ijoolleen immoo keessan bilbillee sababa maalii duutee jennaan himee garuu isinin ajjeesa jedhee nu takataatalaa jira. Isinin fixadhee nu fixa malee immoo hin dhiifnu dhugaa mucaa kana amma baafnee hidhamee yookiin mucaa reeffis galee kaffaltii kaffalutti jedhu ijoolleen. Amaariffaanii baay'ee dubbatamaa jira jechuudha. Ijoo koo maal goonala? Maa dhibbattee biyyi lafaa laakkanatti dhugaa waaqa. Maa dhiphatee lamaa badee laakkanatti. Maaltu ta'uu fila? Gudii keenya kana maaliif akkana ta'e dhalli namaa deemee hojjetatee waan beeku duratti jiran akka oolaa yoo nu waamaniyyuu maan beeknu dhugaa waaqa nu filataniis miti. An dhugaa waaqa yeroon dura deemu namni na filates hin jiru. Hatama duuba deema akkanumaan na abaaranii dhiisanis. Hojjadhee waggaa lama fixee galee deebi'ee maanum sanatti hin deebi'e. Ofumaan na leenjisanii. Barri inni baranaan bara ammeenyaa bara maatii bichaa maa ta'ee ijoo dhugaa waaqayyo. Jirana. Guyyumti soddomni ishiin itti rakkattee yoona dhugaa waaqa innaasaan asiifachiifatan. Amma keessaa baatuttu siqiqqidhu. Deemeen hojjedhe jijjiiree deebi'a jettee deemtee siqiqamtee duutees deebiti reenfishii. Cabbaanshii du'aanshii. Yemir baay'ee nama gaddisiisa ijoo dhugaa waaqayyoo yaa baruma biyya lafaa kana maaloo yaa waaqayyo. Dhugaa waaqayyo yeroo viidiyoo kana dhaga'u baay'een itti mufadhe shir godha tarii nama bira ga'uu danda'a. Bakka dhugaanumtillee haa ba'u. Sababu maali maatiin illee reenfa akkatti fudhatani gatii isaallee haa kaffalani gatii isaatiin illee biyyaan haa ga'an. Dhugaa ba'uun kana malee lubbuu mucaatti maan godhu dhugaa. Humtu wanti biraan dhufu bari jarri beekamanis kaffalanis garuu reenfuma sana fidatanii galchanii awwaallachuuf illee ganaa ofiif kanfalu maatiin. Isarra abbaan sun yoo beekame seeraan gaafatamee gara biyyaatti erguu danda'a jechuudha reefuu malee. Asumatti illee 1,150 1,040 jedhan eerpoortiidhaan naa bu'e. Yaa waaqayyoo isa kana hunduma keessa nu dabarsite warri darbitan galateeffadha waaqayyoon hundumaafuu galatoom. Ani kana qofan jedha. Isa du'e immoo waaqayyoon iddoo isaatti haa yaadatu.